Dhabuun keessan hanqina. Ammallee gadi ba'a, ummatatti dhiifamaa ja'aatii ummatatti gadda keessan dabarfadhaa jedhaamsa jettu isinii dhaamuu barbaada jecha. Waan fokkottuu isinirraan eeggamne jechuudha. Hagan takka hayyuun isin birarra heshee ittuma dhufne jecha. Hagan takka beekaan isin birarra heshee ittuma dhufne jecha. Hagan takka warri dhaloota qaru isin biratti tuffatamee ittuma dhufne jecha. Hagan takka warri isin ijoollee qabsoof kakaastu dhumuurraa jaalala qabaachuu keessan arguu ittuma dhufne jecha. Akkamiin duuba? Akkamiin wal amannare? Mee maalirra wal amannare? Kamiin wal amannare? Wahuma hunda yoo bala, wahuma irrina, waan fokkottuu garru hunda, waan hanqina garru hunda gabbaanee yoo uummata keenyatti dubbanne, balaaleeffachuu, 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 waa hunda balaaleeffachuu nu hunda marataan. Namni keenya jechuudha. Fayyaaleessi. Waan wanta balaaleeffattan nuun jaa haya tan balaaleeffannee tam dhiisna haya. Mee tan balaaleeffannee tam dhiisna haya. Mee silaa ammoo mootummaan naannoo Oromiyaa gabbaatee alaabaa guyyaa lamaa sadiif hayyoota nurraa dhumeefin gadi irrisaa jette maaltu irraa irrata? Mee silaa pirezidantiin mootummaa naannoo Oromiyaa kaabinee hojii gad taa'ee waan kan hayyootaan nurraa dhume, waan irra dhumanni qorannaa hayyuu tanaaf gaddaan nu dhagahame, ummata keenya jajjabina isinii hawwina je'ee gabba'ee dubbate maaltu irraa irrata? Osoo communicationaan dabarse maaltu irraa irrata? Osoo sadarkaa paartii Oromiyaatti dabarse maaltu irraa irrata? Ka biyyaattuu mitiyyuu. Okay, ka biyyaattuu yoo dabarse maaltu irraa irrata? Mee maaltu irraa irrata? Tuffiidha. Naatoo qabaachuu dhabuudha jechuudha. Hadoottii dhabuudha. Dhuma kana keessaa immoo harka ni qabamu hin qabanii Allahu alam, arragaan qabu. Ammoo akki isaanii kun nama shakkisiisaa jechuudha. Akki cal jechuu tun nama shakkisiisa jechuudha. Arragaan qabu. Akka nama tokkootti ragaatti hin qabu. Warri ragaa hin qabne irraan dubbadhu. Ammoo akki isaan ta'an kun samaal jallicha jarri kun jettee yoo ilaalte baga nurraa du'an jechuu isaaniiti kaa jechuu nama jechiisa. Dubbii ja'a anaa miti kajee. Laa dubbiitu ja'a baga dhumanii nurraa. Jarri kun warra hafuura nu kutee, warra waan jimaatiif dubbachaa turee, warra Baalee adda bakka lamatti dhoowuu sanis balaaleeffachaa turee, warra Guujiin bakka lama bahuus balaaleeffachaa turee, warra Booranni illee bakka akkasi godina haaraa dhufe kanallee walla balaaleeffachaa turee. Warri kun warra yaada keenya mormuu, warra yaada keenyaan falmee nama nu jalaa sharafuu, isaan kun baaguma nurraa dhumanii makiinaa takkatti akka waan jechuuf fakkaataa jechuudha. Cal jechuun dubbiidhaan hiikee beeke ragaatti hin qabu tana. Dubbii gizeen sharafu jechuudha akka warra keenyaatti dubbiitu jedhe ani hin jenne. Akka dubbiin tiyya hin jenne immoo silaa isaan gabbaanii guyyaa lamaa sadii labsanii gadda uummataa hojii qooddatanii waan tan akkas ta'urraa rifatanii isaan agarre hatootti qaban jenna jechuudha. Laalaa Oromummaa, laalaa sabaa, laalaa obbolummaa, laalaa hayyoonni dhumuu qaban jechuudha. Tanarraa dhabne jechuudha. Soogidda lammummaa tanarraa dhabne jechuudha. Sukkara lammummaatii irraa dhabne laal. Laa mi'aa lammummaa jiraanillee soogidda lammummaa irraa dhabne jara kana. Hadooddiin qaban jecha bakka sanitti. Gammachuu qaba. Egaa hadooddiin qabne namni maal qaba jechuudha? Gammachuu qaba jechuudha. Gammachuu qaba. Wanni busy isa goote hin jiru bara addunyaa bulchuutti hin jiru. Bakki bulchu jiru beekamta ati waan busy miti tun, waan busy bira qotanii miti tun. Maaliif? Jechuun tana Oromoon hundi if keessa gad dhimmisuu qabdi. Hayyoonni keenya nurraa dhumuun qaroo nurraa dhaamsuudha. Hayyoonni keenya nurraa du'uun hayyoota biraa ka dhalatu nurraa jaamsuudha. Dhaloota eegale baratu nurraa jaamsuudha. Hasaaraa akka lammiitti nutti dhufte. Hasaaraa akka biyyaatti nutti dhufte. Hasaaraa akka Oromoon nutti dhufte. Hasaaraa akka sabaatti nutti dhufte. Hasaaraa akka Itoophiyaatti nutti dhufte. Akka Itoophiyaatti. Shufeerri maas hin duune jedhan. Arragaan qabu. Oduun nageesse shufeerri hin duunee jedhan. Kanaafuu qorannaan sirrii qaama addaatiin laalamee akkaataa itti gaaga'amni san ga'e, makiinaan eessa bulte, eessa oolte, akkami kaate, eenyu kaase, akkami karaa seete, wanni tun hundi karaarra. Laalamu. Maaliif fireenni gisee takka takka biloona fireenaa si jalaa hiikaniiti adeeroo karaa guddaa kanarra osoo ceetu fireenni si dida. Zeeroo si harkaatee. Qorannaan sirriidhaa gaggeeffamuu qaba jechuudha. Qorannaa sirrii kana gaa eenyu haa gaggeessu? Qaamni addaa. Itoophiyaa jirra, qaamni addaa duuba Rabbiin nu haa gaggeessu. Laa qorannaa sirrii tana silaa mootummaan hin jirtu. Ka jirus hin jiru. Kan jirrees hin jiru. Qorannaa sirrii tana haqa kanarratti abbaan itti boo'an hin jiru, beeke Rabbi malee amma. Biyya tana keessatti hin baanaa beeka. An bar if kanneen du'aaf bara haasa'u jira. Nama du'aa if kanne takka agartanii hin beektan. If kanninee haasa'u jira beeka du'aaf. Abbaan itti boo'an amma Rabbummaan haqa ummata kanaa Rabbiin haa baasuu jaaniitumatti boo'u jechuudha. Meeqaa qaxara jedhe akka abdii baane. Hajaartii fuudhee ilmaan hin dhabin. Rabbiin jannataan haa qananiisu. Meeqa ta'e heerumtee ilmoo garaa qabdu wajji tuute. Meeqa kakarata doktorootii dila dhumtee kana keessa. Afaamee namni du'ees biyyeen isin itti haa sablattu. Yoo Dirree Dhawaadhaaf namni ka'ee kara biraa barsiisuu deemees biyyeen isin itti haa sablattu. Yoo Finfinnee ka'anii deemaniis biyyeen isin itti haa sablattu. Adaamaa ka'anii yoo deemaniis biyyeen isin itti haa sablattu. Shawaa Lixaa, Shawaa Bahaa kana keessaa yoo deemanii barsiisuu dhumaniis biyyeen isin itti haa sablattu. Biyyeen isin itti haa salphattuun rakkoo tana keessaa bahuu hin dandeenyu. Hin dandeenyu. Itti yaaduu qabna jechuudha. Akkatti rakkoo kana keessaa baanu. Itti wal mari'achuu qabnaa jechuudha. Akkatti rakkoo kana keessaa baanu. Sheekka Abbuttaa tokkicha akka biliyeenaa baga nagayaan dhufte, ammaan si arge. Akkatti rakkoo kana keessaa baanu itti mari'achuu qabnaa jechuudha. Irratti haasa'uu danda'uu qabna. Irra mari'achuu danda'uu qabna. Akkamiin bahuu dandeenya rakkoo kana keessa? Akkamiin kaabineen takka deemteetuma Hararii Finfinneen dhufa jettee yoo kararra dhumte wanni isin jirtu. Amma makiinaan Gursumi ambulaansiin fuutee Gursumirraa tasilaa haadhaa fi haadha dhalaaf deemtuu fi daa'imman naanneessitu, ambulaansiin Gursumii kaabinee fuutee osoo ol deemtu Walancittii kanatti gubattee har'a ambulaansiin qabdu Gursum. Hirkifannaadhaan fayyadamaa jirti. Eenyu kara kana fixe? Diina. Diina kan hin beekamu. Makiinaan qaban hirkifannaan fayyadaman. Warri achi kee dhawames dhawame mataa bakka dhumte. Gatii ilma namaatiif namni qabaachuu qabu akka hooggansaatti dhabuun ifiifuu rakkoo takka. Laala obboleeyyan kiyya. Ana kanaaf gatii naa dhabuun kee akka namaatti. Yaada kiyyaa miti beek, yaada kiyya mormi. Ana jibbi. Akka namaatti immoo ana kana jiraachuu jibbuun kee rakkoodha jechuudha. Akka namaatti nuti kun waliin jiraachuu dadhabuun rakkoodha jechuudha. Yoo tokko miidhame ammaas miidhaa tokkorra geesseef nuti kaan ammaas falmuu dadhabuun ifiifuu rakkoodha jechuudha. Rakkoodha. Amma aadaa tana baraa jirraa jechuudha. Yoo namni du'es biyyeen sitti haa sablattu. Baruu jirta aadaa godhattee, amala godhattee namni karaarra dhuma biyyeen sitti haa sablattu. Namni beelaan dhuma biyyeen sitti haa sablattu. Namni abaariin dhuma biyyeen sitti haa sablattu. Gaaga namni akkanumatti manaa himaa jiraan kun dhaqee du'a biyyeen sitti haa sablattu. Biyyeen sitti haa sablattu. Biyyeen sitti haa sablattu. Amala godhachaa jirraa jechuudha. Biyyeen sitti haa sablattu. Biyyeen sitti nu barsiisu jiranii bar biyyeen sitti maaf biyyeen nu sablatti, maaf namicha kun du'ee gaafii jettu kaasuu akka ati hin dandeenye si barsiisu jiranii jechuudha mataa keessatti. Ati maal agarta? Namni yoo gute biyyeen sitti haa sablattu si mul'ata jechuudha. Maaf du'een sitti mul'atu? Akkamitti du'ee gaafachuu hin dandeessu? Eenyu ajjeesee gaafii jettu jala deemuu hin dandeessu? Maaltu waan tana duuba jiraa jala deemuu hin dandeessu? Biyyeen sitti haa sablattu moo jetta? Hanga yoom biyyeen sitti haa sablattu, nama keenya awwaalleetuma galla? Hai. Hanga yoom biyyeen sitti haa sablattu, nama keenya awwaallee galla? Irraa mari'achuu qabdi jechuu Oromoo tana. Irraa wal haasa'uu qabdi jechuudha. Kanaafuu ani silaa qaamni silaa akka Ameerikaa, silaa akka Kaanadaa taatee, Awustiraaliyaa, biyyoota qaroomanii taatee, investigationii addaa haa godhamuu jenna. Yaa, asitti investigationii addaa kan namaa godhu rabbuma. Saniifuu investigationii addaa rabbiin uummata kanaaf godhee, dhiiga isaaniitii fi cubbuu isaan itti du'an yoo jiraattellee, rabbiin haqa isaanii haa baasuuf. Yoo immoo gaaga'ama konkolaataa taate, ammaas maatii fi fira isaatii fi haalii isaanii saballee rabbiin nu haa jajjabeessuu isiniin jechuu barbaada. Gaaga'amni ni ga'a, ee ni ga'a. Wanni adda na dinqu immoo maali? Bakki gaaga'amni itti ga'e kun makiinaa 30 ol, 100 ol, maali oliitu bakka tanatti gaaga'amni hedduun gahee jiran. Qamadiin Baale keessaa baatu achii baatu. Karaalleen ispaaltii yoo ta'e, karaalleen bareedaa yoo ta'e, bakka makiinaan hedduun itti gaaga'amni ga'u kana qamadiin tun akkamiin fayyisuu dadhabde? Jechuun qabeenyi uummatarraa fuudhamee gurguramu kun maaf qabeenya uummataa tajaajila uummataatiif ooluun dadhabe? Hai. Qamadiin dilli Baalee baatee addunyaa irratti gurguramtee export taatu tun daandii kana jijjiirtee adagaan akkanaa akka hin dhufne taasisuu irratti hojjechuu maa dadhabde? Jechuun qabeenyummaan kun maa dadhabe? Kana yoo lafa laaltu taate, uummata irraa saamuu malee uummataaf hojjechuun hin jirtu jechuudha. Hoteela hojjechuun uummataaf miti, adeeroo, nama qabeenya qabuuf hojjetta hoteela. Adeeroo, amma wanni turistii itti yaamna faranjiif hojjechuu jirra bar turistii. Bar amma waan takka takka beekaa callisna malee, turistii wanni amma Wincii, maarree, Gorgora, maarree bakka hundattuu tolchamu kun bareeda tolchuun. Hammeenya irraa hin qabu, haa tolfamu, rakkoo miti. Ammoo uummata beela'eef Gorgoraanumaan gootu. Maaliin dhaqee Gorgoraa laala? Amma kun ka miilaan deemu, ka kooma hin qabne, Gorgoraa akkamiin laala, adeero? Fadisi dhufee Gorgoraa akkamiin laala? Harargee dhufee hajimaa gurguratee ilmaan barsiisuu hin dandeenya kun Gorgoraa maal, Wancii maal si ilaala kun? Humnaa itti hin qabu. Humna isaatii oli, tabaroo isaatii oli, adeero. Salaalee irraa kan nagaa dhabee qamadii isaa gurguree jiraachuu dadhabe kun Wancii gurguraa maarree maarree kana akkamitti dhufee si ilaala? Kun tuuristii biyya alaatii dhufutti gammachiisnee doolaaratti harkifna. Kun dhimma biyyaatii miti, dhimma galiiti. Dhimma lammiitii miti. Kun dhimma galiiti malee dhimma lammiif yaaduutii miti. Don't confuse with the biliclic. Waan biliclicii deemtu tana jechuudha. Bilicliciin namni jaalatu itti haa fufu, san mirga qaba. Karaa fedhe haa fidu. Fadhu sabarraa haa haatu, fadhu biyyarraa haa haatu, biliclicii itti haa fufu abbaan biliclicii. Ammoo bilicliciin saba dhihanan taatuuf. Hin taatuuf. Taafis hin jirtus. Bakka biliclicii sanuu osoo nagarree dhuma. Keessaa ammoo uummanni keenya ka Harargee, ka gaara mul'ata, ka manyu mulluqqee. Ka Fadis, ka Cinaaqsan eessaan dhufee amma Finfinnee ulaala? Finfinneen teenya jaadhumaa ture malee Finfinnee keessa maal qaba kun uummanni? Mee maal qaba, naa himi? Warri Cinaaqsan Finfinnee maal qaba? Hin qabu waa takka. Akkuma Oromootti Finfinneen teenya jee, Oromiyaan tiyya jeetuma falme malee Finfinnee irraa maal qaba amma kun? Miskiina jiraachuu hin dandeenye, daangarra wal lolu. Ka jiruun itti hadhooytu, ka safety netiin jiraatu, ka saamamu, ka gibira fidi jedhamee saamamu, ka waa hundaan saamamu, ka waa hundaan gidiraa argu jiru. Maal kun amma Gorgoraa eessa dhaqee argame? Ifiifuu jira. Gorgoraa fi waan luxurydha kun, waan uummata tujjaaraaf jaaramu, ka biyya alaatti dhufuu fi ka biyya keessaa tujjaaraaf qabu first classii fi malee hiyyeessa uummata keenyaaf ammoo qoonqoodha. Amma gaafii qoonqoorra jira uummanni keenya. Gaafii bashannanaarra hin jiru beeku uummanni keenya. Amma bakka irra uummanni keenya amma dhuguma walitti himna yoo jenne, amma uummanni keenya bakka qoonqoorra jira. Jiraachuu hin dandeenye uummanni keenya. Uummata jiraachuu hin danda'in kana araraasaa ooluun haruma hundaanuu yoo ilaalte rakkisaadha jechuudha. Maaf hin tana fide? Daandiin tun eega nama hedduu fixxe amma dura. Osoo qamadiin Baalee keessaa baatu daandii tanaaf ooltee, daandiin tun akkasirraa godhame, har'a duutii warra kanaa oolchuun ni danda'ama. Ka warra kanaa qofaa miti, katti aanulleen oolchuu ni danda'ama ture. Is a leadership. Hoggansa jechuun rakkoo haleerraa. Hubatee rakkoo fuulduraa hambisuudha. Hoggansa jechuun kanuma. Hoggansa jechuun badii kalee arra hubatee boru kan dhufne hanqisuu jechuudha. Hojiin isaa isa tana. Roga hundaanuu. Isii tana hojjechuutti hin jiru. Warri keenya saamicha jira, hattuma jira. Inji quban qabu Dubaayitti waan jaaru, Ameerika waan bitatu tana keessa jira malee taan bira quban qabu tana. Osoo qamadiin Baalee baatu balaa karaa kanarra geessu sirreessuuf kayaaddamtee hojjamtu taate, arra balaan tun achi nu geessee qalbiin sabaa tun nun dhiidu ture. Hin diidu, nun booyu ture qalbiin. Arra daandiin biraa baatee balaan bakka saniitti ulamaa'irraayis, sheekotarraayis, uummatarraayis balaan tun hanqattee turte jechuudha. Dhibbu namicha arraa'u balaa dila geesse tadhaan balaa ilaa arraa geesse hin gaddan ibsatin, ilaa arraatiin sirreessuuf hin yaaddawin, ka amma immoo Soofumar sirreessuudhaaf yaalu, Soofumar bareechuuf yaalu, ka daandii kana sirreessin beeka. Daandii uummataa sirreessuuf osoo rakkatin faranjii Soofumar dhuftee laaltuuf rakkachuu. Jiru kun osoo Soofumar kana itti dhiisee daandii kana sirreesse. Balaa silaa karaa kanarra dhuftu kana hunda fuuldura hambisee Soofumar namni akkuma amma jiru kanattu dhaqee ilaaluu danda'a jechuudha. Kan biraallee yoo hafe kan uummanni isaatu dhaqee ilaaluu danda'a jechuudha. It's a leadership. Hoggansa. Hoggansa rakkoo uummataa hiikuu fi rakkoo uummataatiin jiraatu waladda jechuudha. Hoggansa gosa lama qabnaa beeku. Ka rakkoo uummataa hiikuuf hojjetuu fi ka rakkoo uummataatiin jiraachuuf hojjetu. Tokko tokko rakkoo uummataa keessa jiraatan ni nu. Yoo rakkoon tun hin jiraanne hin jiraatu. Hoggansa akkasii keessa jirra. Waan badaa, hoggansa badaa keessa jirra jechuudha. Haala badaa. Malee akkamiin namni 20 sirraa dhumee, hayyuun 20 sirraa dhumee gadda gadi baatee ibsachuu sitti ulfa. Moo ganda laalteeti? Qe'ee laalteeti gadda ibsitaa? Moo amantii laaltee gadda ibsitaa? Maal laaltee gadda ibsitaati? Har'a dilli namaa dhume kun gadda si ibsisiisuu si dhoorke. Kam laaltee, maal laalte, ulaagaan ati gadda itti ibsattu kami? Garaa nama nyaata. Inni islaamni qabu hangaa miti. Ammoo islaamni no. Kiristaana gammachiisuufi miti kun. Waaqeffataa gammachiisuufi miti kun. Amantii kiristaanaa gammachiisuuf masgiida diiguu jiran yoo naan jette, no, sanii miti. Amantii waaqeffataa gammachiisuuf masgiida diiguu jiran yoo naan jette, no, sanii miti. Tokkummaa Oromoon bakka tana hunda qabdu balleessuudhaaf tana godhu jiran yoo naan jette, yes siin jaa jechuudha. Wanni jar.